Nabarsisi, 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 Gooftaa koo nabarsisi. Nagaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ni amannaa. Amiin. Lammataa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Waaqayyoon kan jaalattan Waaqayyo isiniin kan jaalatu hordoftoonni chaanaalii keenyaa hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo dhageessanii akkamiin turtanii. Guyyaa har'aatiin kan nu ga'e Waaqni keenya galannii fi ulfina teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Baga torbee torbaffaa soma Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin geessan baga wajjumaanuu geenye. Eebbi qulqullootaa araarsummaan giiftii keenya qulqulleetti dubroo maaramii dhiifamni Gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos lafaa fi bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Torbeen torbaffaa soma Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos akka seeraa fi akka heera mana kiristaanaa keenyaatti Niqoodimoos jedhameetu waamama. Niqoodimoos eenyudha? Torbee kana immoo waa'ee eenyutu lallabama kan jedhu barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti waliitiin ni ilaalla. Dubbii kana kan waliitiin ilaallu wangeela qulqullicha Yohaannis boqonnaa 3:1 kaasnee gaafa ilaallu seenaa isaa bal'inaatiin arganna. Innis akkana jedha. Lammii Fariisotaa keessaa kan ta'e namni tokko dursaa yookiin immoo itti gaafatamaa warreen Ayihudootaa kan ta'e Niqoodimoos kan jedhamu nama tokkotu turee jedha. Maarree torbeen kun torbeen torbaffaa soma Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos torbeen torbaffaa Niqoodimoos jedhameetu waamama. Innis halkan warreen Ayihudootaa sodaachuudhaan guyyaa otoo hin ta'in halkan barumsa hafuuraa, barumsa jireenya bara baraa itti argatamu gara Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos dhufeetu barachaa ture jedha. Yaa barsiisaa, Waaqayyoon isa waliin yoo ta'e malee ati wantoota raawwattu kana isaan kana hundumaa mallattoowwan kana hundumaa raawwachuu kan danda'u hin jiru jechuudhaan dubbate. Waaqayyo biraatii akka dhufte ni beeknaa ittiin jedhe. Yesuusis deebisee dhugaan siin jedha, lammata yoo dhalataniin alatti mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'amu jechuudhaan dubbii kana Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Lammata dhalachuu jechuun maal jechuudha? Yaanni kun, gaaffiin kun Niqoodimoosiitiif jechi kun jecha baay'ee dinqii ture. Lammata yoo dhalatan malee, lammata yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluun hin danda'u, arguun hin danda'u gaafa jedhamu yaada Niqoodimoos keessa kan dhufe, laphee sammuu Niqoodimoos keessa naanna'aa kan ture namni tokko abbaa fi haadha isaa irraati. Haati isaa ji'a 9 guyyaa 5 yookiin torbee 2 garaatti isa baattee ulfooftee erga deessee ciniinsuudhaan deessee guddisteen booda herreega kamiin yaada kamiin gara garaa haadha isaatti deebi'ee lammata dhalachuu danda'a yaada jedhu keessaa dhufe. Maarregaa manni kiristaanaa keenya dhaloota lama nu barsiisa. Inni jalqabaa abbaa fi haadha keenya irraatii fooniin kan dhalannu.
hafuura qulqulluu fi bishaan irraati lammata kan dhalan. Inni jalqaba dhalachuun dirqama nama hundumaa gaafa ta'u, inni lammaffaa immoo jireenya bara baraa itti argachuudhaaf kan ta'udha. Hunda dursa Niqoodimoos lammii Fariisotaa kan ta'e, dursaa warra Ayihudootaa kan ta'e ilaala. Akkuma beekamu warreen Ayihudootaa seera jabeessu, seera cimsu, sodaa isaanii waan qabuudhaaf, inni hoogganaa waan ta'eedhaaf, bulchaa isaanii itti gaafatamaa isaanii waan ta'eedhaaf, gara Iyyasuus jireenya bara baraa argachuudhaaf akka inni dhufu jarreen kun fedhan qaban. Niqoodimoos garuu bulchaa biyyaa yoo ta'u iyyuu, hoogganaa biyyaa yoo ta'u iyyuu, gara Waaqayyoo dhufuu aangoonni isaa isa dhorkuu hin dandeenye. Bara keenya keessa aangawoonni jiran, gaggeessitoonni biyyaa jiran, amantaa isaaniitii otoo hin ta'in kabaja isaaniitiif, beekumsa isaaniitiif, ulfina isaaniitiif iddoo laatu. Baay'ooliin isaaniis mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessaa kan ba'uu danda'an, amantaa isaanii kan isaan ganan, fannoo isaanii kan isaan kutan, faayidaadhaaf, kabajaatiif, ulfina biyya lafaatiif, itti gaafatamummaa biyya lafaatiif amantaa isaanii jijjiiraniiru. Warreen har'a garaa isaaniitti jedhanii amantaa isaanii ganan, Waaqa isaanii ganan, amantaa isaanii jijjiiran, kanarraatii maal baratu laata? Kanaan booda yaadni kun itti fufee Waaqayyo bira akka dhuftanii beekna jedheen Yesuusis dhugaan siin jedha, lammata yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u ittiin jedhe. Niqoodimoosis maal jedhe? Namni erga dulloome, erga guddateen booda akkamitti deebi'ee haadha isaarraa, abbaa isaarraatii dhalachuu danda'a jechuudhaan yaada kana gaafate. Lammata gara haadha isaatti deebi'ee akkamitti dhalachuu danda'a jechuudhaan yaada kana gaaffii kana dhiyeesse. Iyyasuusis deebisee akkana jedhe, dhugaan siin jedha, namni bishaanii fi hafuura irraa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu galuu hin danda'u. Inni kun dhaloota lammataati. Namni dirqama abbaa fi haadha isaarra fooniin dhalate bishaanii fi hafuura Waaqayyoo irraa immoo yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u jechuudhaan Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos Niqoodimoos yaada kaaseef gaaffii dhiyeesseetiin deebii kana deebisee jira. Innis foon irraa kan dhalate foonidha. Hafuura irraa kan dhalate hafuuradha. Lammata yoo dhalattan malee yookiin immoo lamma dhalachuun isin barbaachisa. Waan ansiin jedheef hin dinqisiifatiin. Qilleensi garamirraa akka bubbisu garamitti akka ni deemu sagalee isaanii dhageessa, garuu eessa akka dhufe garam akka inni deemu hin beektu. Hafuura qulqulluun akkuma kanadha jechuudhaan Niqoodimoositti dubbate. Yeroo kana Yesuus deebisee akkana jedheen, ati barsiisaa Israa'el gaafa taatu, seera beekaa warra Ayihudootaa gaafa taatu isa kana hin beektu jedhe. Dhugaan sitti himaa, kan beeknu ni dubbanna, waan beeknu ni dubbanna, kan agarre ragaa baana. Ragaa keenya garuu isin hin fudhattanii. Waa'ee biyya lafaa yoon sitti hime kan hin fudhanne, waa'ee isa samii yoon sitti himu immoo akkamitti beekuu dandeessaa?
eenyumtuu samiirraatii kan bu'e alatti gara samiitti kan ba'u hin jiru. Innis samiirra kan jiraatu ilma Waaqayyooti. Museen gammoojjicha keessatti booficha akkuma inni fannise ilmi namaas fannifamuun dirqama isaa ta'a jechuudhaan guyyaa kana guyyaa iccitiin guddaan itti himame, waa'een lammata dhalachuu kan itti barsiifame, waa'een cuuphaa barbaachisummaan cuuphaa kan itti himameef, kabaja biyya lafaa aangoo biyya lafaa caalaarraa kabajni Waaqayyoo guyyaa itti lallabamedha. Maarreegaa namni hundumtuu dhiphachuu kan qabu foon isaatiif, yaada biyya lafaatiif, aangoo biyya lafaatiif otoo hin ta'in jireenya bara baraan samiitti itti jiraatuun dhiphachuu akka inni qabu guyyaa kanarraati barumsa guddaa arganna. Niqoodimoos halkan gara gooftaa dhufeetu barumsa Waaqayyoo baratte. Kabajni isaa osoo isa hin dirqisiisin, otoo isa hin dhiphisin. Maarree nuti baay'ooliin keenya maaliif dhiphachaa jirra? Aangoodhaaf, sanyummaadhaaf, naannummaadhaaf kan dhiphachaa jiru bara kana keessa kanadha. Maarreegaa lammata dhalachuun dirqama ilma namaa ta'uusaa, mootummaa Waaqayyoo kan ittiin dhaalluuf jireenya bara baraa kan ittiin argannu ta'uusaa torbee barumsi bal'aan itti himamedha, itti dubbatamedha. Kanaafidha torbeen torbaffaa sooma gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos Niqoodimoos jedhamee kan inni moggaafameef. Niqoodimoos jechuun lammii Fariisotaa irraa kan ta'e dursaa yookiin immoo hoogganaa warra Ayihudootaa ta'uusaa barumsi bal'aan kan itti baratamedha. Moggaasni maqaa kanaas Niqoodimoos kan jedhamu kan inni argate lammii Fariisotaa irraa kan ta'e, bulchaa yookiin immoo hoogganaa warra Ayihudootaa kan ta'e irraati. Guyyaa inni gaaffii cimaa waa'ee jireenya bara baraa, waa'ee boqonnaa bara baraa karaa ittiin argamu lammata dhalachuu, ilmi nama dhaloota lama akka inni qabu guyyaa itti himamedha. Maarree nutis kanaafidha abbaa fi haadha keenya irraa dhalannee dhiirri guyyaa 40tti, dubarti guyyaa 80tti kan isheen cuuphamtuuf mucummaa Sillaasee kan fudhannuudhaaf iccitiin kun iccitii cuuphaa kan of keessaa qabu, iccitii mucummaa Sillaasee kan of keessaa qabu torbee torbaffaa fi iccitiin guddaan itti himame, guddummaan Waaqayyoo kan itti lallabamee fi beekumsi ogummaan Niqoodimoos kan itti himamedha jecha torbeen kun. Kanaaf egaa torbeen itti aanu immoo torbeen 8ffaa Hoosaa'inaa jedhamuudhaan lallabamaa, barsiifamaa, nama torbee nu haa taasisu. Lammata yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u. Lammata dhalannee mootummaa isaa dhaallee cimnee dhaabannee hanga dhumaatti akka deddeebinu gooftaan keenya nu haa gargaaru. Kan nu barsiise, kan nutti tolee fi kan nutti horii Waaqa abbootii keenyaaf galanni haa ta'u nu haa turu. Nagaan tura.